Ebona gao masa ke sat sinarge me malu jajirtu masa dibe waitu fejedaniti ogesh nu himet isasani masa ke sat dibe wagi kun ka dufe kan isasa katta ufi salala ra yero yero ona ni salala da qaralle amma sa mo da gaye jennani ka masa ke jiru kallal uf dufe baaye gari anisi waye saganta kanar ratar namota wame ture wurtu lenji konnan bularat wanti jaajirtan waan gaarii akka carraa karaa kana yoo dhufu sin arge marii guddaa qabnaach FTC irratti garuma FTC adeemnu kaa tole kaa nullee qaraa kanuma barbaadaa jirra maqaan koo siisaa beeggin jedhama hojjetaa misoomaa gandaraafu argii isaati godina arsii lixaa aan arsii nageellee keessatti jechuudha akkuma beekamu oomishni qamadii gandaraafu argii isaa keessatti bal'inaan oomishama haa ta'u malee yeroo ammaa oomisha qonnaan bulaa jira wanti miidhaa jiru dhibee waagiiti. Dhibee waagii kun dhibee gurguddoo sadantu jira. Waagii jirmaa, waagii keelloo fi waagii baalaati. Isaan kun oomisha qonnaan bulaa hedduu kan miidhaa jiran yoo ta'u, sababa kanaaf marii wirtuu qonnaan bulaa irratti qonnaan bulaa araddaarraa waamne waan qabnuuf marii san geggeessinaa turtiin keessan nu wajjinaa ta'u. Baay'ee gaariidha. Ganda kana keessatti oomishni qamadii bal'inaan oomishama. Haa ta'u malee dhibee waagitii wal qabatee sakatta'iinsa maasaa irratti geggeessaa jirtu amma fakkeenyaaf obbo Nagaa maasaa isaanii osoo sakatta'anan itti dhufe warri kunuun akkamii sakatta'aa jirtu maasaa keessan? Akka shiimoo ta'eeti waagiin mul'ataa jira. Isa ammoo hojjetaa misoomaa ganda keenna dhaldhee qoricha gaafataa jira. Gara nitti argamu innis nutti himaa jira. Bifa kanaan itti deemneeti waagii kana irra akka itti famu hojjetaa jira qotee bulaan nus. Baalaa fi jirma san irratti waan akka barruu wayii qaba. Waan akka barruu sanii akkana qabanii akkana baala san xuroobeeti jedhan namatti ta'a wanti sun. Haala saniin mee laalaatii akkasii waagiin akkasii qamadii dhufaa jedhanii nu barsiisanii waan jiraniif nullee ammoo waagii sanii deemnee. Keessa deemnee ilaalleetiin jennu akkasiin maasaa keenya sakatta'aa jirra. Dhibee waagii kun gosa sadiitu jira. Inni tokkoffaan waagii keelloo jedhama. Lammaffaan waagii jirmaati. Sadaffaan waagii baalaati. Waagiiwwan sadan kana irra baay'een oomisha keenna kan miidhuu danda'an. Mallattoon isaanii maal fakkaata yoo jenne waagii keelloon bifti isaa gara shiimoo jedhamaa miti boora yookaan shiimootti dabaa waagiin jirmaa gurraacha gara booraati waagiin baalaa ammoo yeroo baay'ee baalaa irratti mul'ata halluun isaa boora gara burtukaanaati qonnaan bulaan yeroo baay'ee maasaa keessa yoo sakattaatan mallattoowwan kana sirritti ilaaluu barbaachisa. Maasaa keenya yeroo sakattaanu hektaara tokko yoo ta'e kallattii afoon dhandhe san qofa laaluu odoo hin taane kallattii arfan sirriitti to'annee ilaaluu nu barbaachisa. Maaliif asitti yoo hin mul'anne garasitti mul'achuu danda'a. Garasitti yoo hin mul'anne kallattii garanaatiin argamuu danda'a waan ta'eef. Kun immoo kan godhamu guyyaa guyyaan ta'uu qaba. Haalli qilleensaa waagiif waan saaxiluuf guyyaa guyyaan taasisuu qaba. Waagiin kun badda daree fi gammoojjii waan filatu qaba bakki inni irratti ta'uu hin dandeenye jira. Obbo Siisaay
aku yero dura gize masaki sakata unat uftesani amma masaka na sakata yo wagi kana rata arge oricha kana sakata yo oricha kana itabu fate amma orichi kun barana isman na rada ga tamo yero dura ti fille ek ati ni demu na barbachis yero robat bichadamo robaf chamalle makatedda lamata ammo ibna yero tafun wagi qor sawagi argine na tafun kadarare tilen afufna mo yo darare qor sawagi ku wa mi qab wagin halaqillensa sadan kesatto mulachu danda nano badda baddare gamo jittis ni mulata garu hal isami jate ho afji din si yo jirate ni mulata jechu korsa ma tilti nativo korso ta biram moyu yo tifayadamne guya diddami to ko qofa irra do gudanda diddami to ko jechun torbe sadi hanga torbe sadit dibe wagi hala mija argate yo kan numuda tote jiddu kanatti korchi yo tibifame inqab garu guya diddami to ko boda hal mijata dibe kanaf satilu yo jirate qabu danda debe baqela bukollo barbares dabalate minan gosota hunda qabu danda garu gosonni wagi kun kan qamaditin garagar sadarka dibeen kun itti mulachu danda tokofa sadarka biqilati sadarka biqila qamadi facaavne akumen biqilen bala basu jalqaben mulachu danda ajechu enni lamaffa yero enni dalu jalqab enni sadaffa yero jirmisa guddatu arfaffan yeroinni annan defatu yokan yeroinni bila basuftau injiramiti yeroinni bila basuftau bala mare ke sabila mbauftau yerosan ba inna mulachu danda ubarat yeroinni sanyi godat yokan gara shetatti demulle wagin dau danda ajechu rakamadi ken malato anno dibe kana tokofan dibe kana tuatuf sanyi filatama dibe kana dandama tu fayyadamu nu barbaachis sanyi golcho jedam siritti dibe kana dandamachu dandamata onni bura mala adatin tuatu kana jechu mida waljijirani facasu lama kana rat barana yo qamadi qonne baraytanu malti qotamu qaba bokollo isadu marat qorsota fayyadamu qorsi fayyadamnu oge samarisi sudan yero mallatton ibe kun irratti mulate qorsota akareksidio tiltifi nativo yedamu fayyadamu nu barbaachis karawagin itindaddar bukesa tokofan qillens lamafan belada fi nam qorchota nu fa ankesa sadin kesa kan tur faida otebula tiltifi dagana mufayyadas baddaf langan nonis golin ke adda filata unti qorichon ni kun hektara tokof qorichikuni wana gamgo fayyadamna qorichawagi kan qorsa yero fayyadamnu wanti guddan ofe ganno godu kamnu qorsa gabara jiratef qofa dakne bitun kamnu tokofa qorsa ogesat fayyadamun baye barbaachisade inni lamafa qoricha binnusani gubbara siriti dubbisunu barbaachisa qoricha yero irra darbe yo kan daldalan isinit gurgure fayyadamtu taatan midda gudda sinirranga bift gati basun ke sanin olu minan ke sanis dibe sanirra itisun danda yero nisa irra darbe wantef rexido ganjera bugari garu gati nisas akasuma kawani ol tiltini letira tokko hektara tokkof bishal letira dibbalama bulbulle fayyadamna rexido yote qoricha cina letira hektara tokkof fayyadam qoricha cina letira hektara tokkof bishan letira ibbalama bulbulle fayyadamna nativo yote letira tokko jechu rubi hirdu hektara tokkof fayyadam ngi bishani kawani tokkuma jechu letira ibbalama tokkofa dibe kana towatone omisha fi omishtumma kenna guddisu yokan challahan gabarbanusan argachuf nu dandeesis inni lamafa omisha kulkullute arganna jechu omisha kulkullu jechun yero baaye midan dibe wagitin qabame kilo qaba
Kabumi, akgalabati, kilesa uwa, infudati. Midan free garita, argachuf, nuwarba chisaje chul. Sanyira fayadamuf, midan dimera bilisata yokan, midan sanyikul kullu, sanyiftaw, akkahoran lutasisaje. Okay, nadursino yo aramara bilisa gone, yo mala adati intoane, basira nurrair isa. Koricha dibewa giti bav nusan, nuwam bisaje chul. Kambira, afte midani tirati, dibe hori ajesu danda, achikesati umu danda. Dibe aflatoxini jadamu, wad umuf, isarra, ofegu danda naje chul. Kanaf, masi ofi tuatani, kulkulin nankabun, faida kanin, nuargam si saje chul. Wenton nirrachala, tiye fano barbadan, tokofa, masi kesan, yero yeron, sakatawuk abdu. Ittifayyadamu qorichaarratt of eeggannoo godhuu qabdu kan yeroon irraan dabarree fi hanga isaa ilaaltanii fayyadamuu fan maasaa keessan aramaarraa bilisa taasisuudha. Waraqaa kana namni hin qabne jira? Hin qabdu hundi keessanuu? Hin qabne. Bakka sirriitti qulqullinaan kaa'aadhaatii yeroo yeroon dubbisaa waraqaa kana. Walii gallaame? Xumurree jirraa? Guyyaardha waami keenya kabajjitanii yeroo keessan aarsaa gootanii asitti argamtanii nu wajjin turuu keessaniif baay'ee galatooma ulfaadha. Galatooma. Yaa magaalaa jirtee.